Ashama akkamitti warra kiyyaan jira galata rabbii sinillee bakka jiraattanii bakkuma jirtanitti nageenyi sin faana haa jiraatu. Caaltuun keessan egaa akka abbaan manaa ishee maatii bira deemnaa jennaan no hin ta'uu jettee jirti. Maatii kiyya bira hin deemu sababiin isaa maatii Muktaarii fi maatiin kiyya intalli keessan maaliif dhiiste jechuun natti ka'u waan dhiisee hin deemu sodaadha jennaan. Inni garuu ashaffar deemuu qabna dantaa maatiillee hin qabu dantaa maatii Muktaarillee hin qabu kanaafuu maatii kee bira deemuu qabna jennaan. Boonee diddee jirti. Mee kanarratti maal jenna maal odeessinaa mee waa dubbanna. Fakkeenyaaf booniin kaleessa ka ufajjeeste maaliif akka ta'e hunda keenyattuu gaaffii ta'ee jira. Tarii booniin abbaa manaa ishee baay'ee jaalatti ta'uu mala. Inni immoo xiqquma ta'uu mala jaalalli isaa. Kanaafuu amma bakka kanatti maaliif wal madaala jechuudha. Caaltuun gurbaa kana baay'ee mata akka jaalachuu jirti. Baay'ee mata akka baqa. Humnaa ol dhukkuba dangifiitii yookaas immoo dhukkuba sukkaaraatti ta'uu ka'eera mucaan kun yoo ishee fuudhuu baate maaliif baay'ee mata akka jaalatti. Dhiira dubartiin jaalattu immoo akkamitti beeknaa yoo jettanii booniin abbaa manaa ishee jala maraachaa turte hin jaalatti. Akka malee jaalatti jechuudha. Inni garuu waliin hin haasa'u jechuudha. Yeroo baay'ee yaa shamarra keenya dhiirri sin faana haasa'u yeroo ati jaalala isaa ibsituu fi inni immoo siin ibsu yoo ta'e irraa fagaadha. Dhugaa rabbii amma caaltuun namicha kana sossobuu jirti ka'achuu jirti baqa jechuun haasoo malee caaltuu itti makkaatan itti haasoo. Kana jechuun gurbaan kun haasoo wallaalee osoo hin taane fedhii caaltuu hin qabu jechuudha. Sababiin isaa caaltuun nama abbaa manaa qabdu nama mucaa qabdu waan taateef itti bu'ee fuudhuun isa sodaachisaa isattillee hin ulfaataa jechuudha. Waliigallee kanaafuu akka hillikii go'ee yookaas immoo akka aarii go'ee mucaan kun ammoo caaltuutiin fuudhee hin danda'a. Garuu rakkoon maalii boodarratti isheen barbaanne waan ta'eef dirqamaan nafu jechuu jirti. Amma caaltuun akkasumatti beekama. Gurbaan sun jaalatee osoo hin taane caaltuutu wajjin maraachaa jira jechuudha. Kana jechuun umarratti maal akka caaltuutiin go'u shakkiin tokko illee hin jirtu jechuudha. Lafa nyaachisee biraa deema jechuudha. Sababiin isaa isheetu jala fiigee kadhachuu jira malee tokkoffaa isheen nama abbaa manaa qabudha. Nama tidaarii qabu nama jireenya qabudha waan ta'eef nama akkasii kadhachuuyyuu jala deemuyyuu hin qabdu jechuudha. Namni kun nama haasoo wallaalee yookaas immoo nama dubbii wallaalee osoo hin taane beekaa itti dhiisaa jechuudha. Maaliif haadha manaa namaaf hin ulfaata. Akkuma ammasii achi qilleensarra haasoo namatti dubbicha haadha manaa jechuun nama jechuun haadhuma manaa namaati. Isinii galee haati manaa namaa kanuma nama sanaati jechuudha. Kan nama biraa miti nama biraafillee hin taatu. Kanaafuu gurbaan sun yaaduma ishee guutuuf yookaas immoo waanuma isheen jettu sana yaada ishee guutuuf ishii kanadha sanadha jechaa jira malee caaltuu jaalate yookaas immoo jaalala caaltuu qabaateef miti jechuudha. Kanaafuu namoonni koomentii jalatti ishoo jabaadhu gobozii keenya jagna keenya jettan caaltuu keessan abuuf jirtu jechuudha. Isinii galee gurbaan kun har'a akka aarii godhe yoo fuudhe boru yoo isheen irraa deemuu didde lubbuu ishee balleessee biraa deema jechuudha. Isinii galee kanaafuu namatti heerumta adda baafadhaa beeka nama jaalattan namni sun immoo akkamitti isin jaalata moo isinuma jaalata nama sana. Kanaaf caaltuun gurbaa kana osoo biraa deebite anaan natti tola jechuudha. Warra jajjabeessitani dantaa keessan warra caaltuu abuu barbaadesin warra inumaayyuu caaltuutiin hin barbaanedha isin dhugaa rabbiin itti barbaada. Isin warra caaltuu hin barbaanedha malee namni caaltuu barbaade akkasitti itti jabaadhu gootittii keenya maalittii keenya hin jedhu. Namni abbaa manaa qabu tokko goota hin jedhamu darbee heerumuuf sii galee inumaayyuu nikaa namaa baatee akkamittiin heeruma. Goota jedhama namni akkasii goota hin jedhamu jechuudha. Waliigallee kanaaf namichi kun yooma caaltuu kanaatiin achi siqee waa haa godhu yookiis immoo lubbuu ishee haa balleessu yoo jettan malee itti achin oofinaa jechuudha. Isinii galee itti achin oofina akka ishee wajjin deemtuun godhina deemii akkas ta'ii sana ta'ii ati gootittii keenya ati maalittii keenya hin jedhina goota miti caaltuu. Isinii galee nama jaalala sii hin qabnetti deemteen heerumii yaaki dhugaa rabbi gurbaan kun nama jaalala miti. Meezoo hammis saantimii dumbulloo qayyaan takka isa keessaan qabu jaalala. Caaltuun jaalatu jechuudha walumaa galatti. Istiin akkamittiin deemitti heerumettani akka ajjeesu barbaaddani dhugaa rabbi akka inni ajjeesu barbaaddani
Kanaafu nama hin jaalanne tokkotti nama hin oofina. Gurbaan caaltuun jaalatu eeyyeen hin jaalatu. Dhibbaa dhibbatti hin jaalatu. Akkamitti immoo bararee haasoon isaa hin beekama. Hin ibsaa jechuudha haasoon isaa. Isinii galee haasoon isaa irra keessa suuta jedhee. Isa akkasii immoo kunoo boonee irratti argannee jira jechuudha. Dhiira irra keessa haasa'u. Dhiira yoo itti jala shiminte si walii hin dubbanne. Dhiira bakkuma itti jirtu iyyuu si hin beekne maa jala maraattani qoy. Maa jala qawwastani. Amma caaltuu gurbaan jala maraachaa jira moo caaltuu jala maraachaa jira mee akkasii jala hirtanitti. Caaltuu jala maraachaa jira bara. Isin garuu gurbaan jaalata jettanii ishoo gootittii keenya maqaa nuti toshite gootittii keenya maqaa maa isin toshite borga nama fuudhee galee lafa ishee nyaachisa. Dhugaa rabbi isinitti himu. Hara tarii gurbaan kun diyaaspoora dhattanii akka caaltuun muktaarii dhiistee heerumtu waa baay'ee gochuu jirtani. Garuu booda gaafa lubbuu shabdan immoo as baataniin iyyina. Dhugaa rabbi. Gurbaan kun ijjisaa jaalalaan qabu. Waamti jaalalaa isarraan ifu bakka. Diyaaspoorummaa isaa hojii immoo fudhatee qilee naasinu maal ta'e inni diyaaspooraadha inni fuudhu mana ijaaraa fi inni akkasidha inni kanadha fayyaa qabdanii qoy. Fayyaa qabdanii maraattanii bar dhugaa rabbi. Ani ko amma viidiyoo caaltuu fa'aa yeroo ilaalu sheemin na qabachaa jira. Keessaa forgi booneen duute sheemin na qabata dhugaa rabbi. Sheem dhiisa nama sin jaalanne jalan fiigina yaa shawarra keenya dhiisa. Warra abbaa manaa takkaa heerumtanii dhiisuma waliin jiraadhaame. Mee akka gootani isuma waliin akkuma gootan godhaati akkuma taatan ta'aati isuma waliin jiraadha akkuma ta'a isaatti dhugaa rabbi. Heerumtanii bakka mee isuma waliin jiraadha. Warri heerumne immoo nama sin jaalatu adda baafadha. Caaltuu nama ofumaa jala fiigni kaabaabotti kennu ishee ka waa jaalaatti odeessu ishee ka waa jireenyaatti odeessu ishee gurbaa hin dubbatu. An dubbii wallaalee jedha gaafa dura. Edaa dhiironni gaafa caljettan isin dubartiin sun maal akka isheetti tilmaamaa jirtani. Booda irratti fuutanii galtanii ajjeeftanii jechuudha. Jaalala fakkeessisanii. Jaalalummaa waa jaalala hin dubbattamu. Kanaaf caaltuu warrachi deemii heerumii maali jettanii lubbuu caaluu oltu abuu barbaaddaniittu. Dhugaa rabbi. Intalli kun gurbaa jaalatti diyaaspooraa itti jala fiigdi isin hishoo jabaadhu jettani borga nama gaafa inni lafa ishee nyaachise yookaan immoo akka ishee of ajjeessu gaafa goe as baatanii hin dhiyyina. Dhugaa rabbi. Kanuma dubbe. Niitii muktaari itti adeebitu. Nama aarstanii bara akkamitti yaaddan jedhaani bara. Fayyaa qabdanii qoy uummanni keenya kun. Nama jireenyaaf ta'uuf nama jireenyaaf hin taanellee adda baafadhaa beekaa bakka. Hayi. Shamarri keenya ka abbaa manaa qabdanis ka abbaa manaa hin qabnes haan ofetti hin diramiidhaa bakka deemtanii. Inde dhiirri nama jibbe dirqama. Amma gurbaan kun caaltuu jaalalaa ilaale. Meesa jiramee jenni jaalaan ilaale caaltuu. Caaltuu jaalata ebboo du'e hin bade. Warra koomentii nama ibdee ebboo caaltuu deemi gurbaa kana biraan asiin jedhe dhugaa rabbi. Namoonni abbaa manaa akkasii qabdan irraa fagaadhaa. Bakka shamarroonni keenya